Ani guyyaa san baay'een gammade. Ammoo baay'een gadde maasii. Waa lamaan na mudate. Gammachuuf gaddi wal bira na mudate. Ammas arafeen ammallee akkaan ni fuusisa akkaan jiru kanatti ittiin seenne rakkoo inni illee xiqqoo ni qaba. Rakkoon inni qabu hiikee nuun jee mucayyoolleen nun hiinye jechaa jirti. Tunis rakkoodha mataan isaa jechuudha. Mucayyummaan inni hiikee ani akkasi jiru sanis nan hiinye manaan jalaa jijjiirrataa jira. Ani maalii? Ani jinnii? An tana qofaa miti. Warroota as keessatti roorriftuu fi kijiibduu warra olii gad yaatee wal dhibde, wal cinqitu, wal rakkitu kana tokko tokko mataa keessa tumuufiin ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi barakaatu. Jirra jirtuu daawwattootaaf hordoftoota keenya shamaa akkam jirtan bakkuma jirtan nageenyi rabbii guddaa isin bira haa jiraatu isiniin jechaa. Arraas deebinee jirra kunoo walitti deebinee jirra. Maaliin deebitan jechuun keessan hin oolu garuu wanti deebineen haala taaneef taateewwan taane hunda quba qabdan waan addaan babaasee isinii himuu hin qabu. Warroonni nu waliin yaada gorsa waa hedduu nu qoodaa jirtan bakkuma jirtanii galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Akkasumas tiqni rabbii isin bira haa jiraatu. Amma bakka hojiitiin jira inshaallah isin rabbiitiin bal'inaan walitti deebina. Waan jechuu barbaade takkaatu jira wanti hin dhufeef. Warri dubbiin tun sillee rakkite sillee miite keessaa dhaabbadhuu naan jechaa jirtanis bakka jirtanitti galatooma. Dhalootummaaf akka itti dhaabbadhu dhabeetiin keessatti rakkachaa jira. Akka na miite akka na rakkite anilleen sirriitti ifaa bilisatti hin beekaa jechuudha. Garuu warri dubbii tanaan deemu waan kana beekaa. Kunis anaa fi isiniifis gaafii. Kunis anaa fi isiniifis gaafii ta'uu qaba jechuu barbaadeeti. Kana qofaa miti. Erga dubbii tanatti seen warri dubbii tana quban qabne duraa duuba isii eegala isii akkamin numaaf bakka tana seenellee hin beekne. Ka jechoota garii garii faa haasaa turelleen ani gama kiyyaan dhiifama isinii godheetiin jira. Viidiyoo duubbee deemaadhaatii laala. Bakka irraa walitti dhufne akka waliin taane akka keessa turre akka amma jirru. Amma gabaabdumatti waa hundumaa gargaarsa rabbiitiin keessa tirannee tafinne mucaan walitti isaa laaquu haa dhiisuus xumura isiidhaa kara nagaa taanis akka hiikutti ka dubbate kaanis gartee jaartii tiyya waliin niin jiraadha jee guyyaa tokko gammachuudhaaf guyyaa gatteenyu gammachuu nutti booreessite fe'irusaalleen jechuudha. Kanaaf nuti aadaa fi duudhaa keenyallee cabsinee saffuu uumaadhaan qabnu dhiifnee akka ifiin feene keessa deemuun nuufuu gaarii miti hunduma keenyaafuu jechuudha. Ani guyyaa san baay'een gammade. Ammoo baay'een gadde maasii waa lamaan na mudate gammachuuf gaddi wal bira na mudate. Kanaaf ani gabaabdumatti waan godhu danda'u takka hin jiru. Maaliif sila tokkorra wayyaa ta'uu qaba jechuu barbaadeeti. Hin danda'amne. Amma maal goonaree innilleen hayyame harka kenne arafeelleen akkaan isaa yaadu quban qabu innilleen isaan lachuu sanuma. Waanumaan an qoftiin ofii kiyyaa ifirraa haasa'u se'utti jiranii jechuudha. Haa ta'u garuu ani amma wanni murteesse erga aadaa fi duudhaan keenya cabe saffuuf kun cabe arafeellee ta biraa kaafirraa fuusisuudha. Maaliif jennaan jireenya akkanatti rakkoo namatti fakkaata. Annan rakkoo nattuu ta'ee jira. Kanaaf isalleen waan yaada kana gaafama waan yaadu jiruuf quba tarii hin beeku. Ani immoo yaada kiyya keessatti inni kunillee natti dhufee jira. Haa ta'u immoo hundumti tasgabbaa'uudha qaba. Yoo tasgabbiin hin jiraanne ta biroo fuusifnu sanuma jechuudha gatiin hin jiru. Garuu rakkoo maaltu jira? Rakkoo maaltu fide? Rakkoon eessarraa kaate? Rakkoon tun ka'umsi isii jalqabarraa viidiyoota dabre irra deebi'aadha. Laalaa isiniin jechuu barbaada. Beerusaanis gaa haalli isiin keessa seentee jirtu haaluma waliin laallee agarrisan. Miira keessa seentee waan hin taane gartee haala hin taane keessa nunayitee hanga anuu na qabachuudha. Hanga anuu waan silaa sammuun isii lubbuun isii feetu naan jechuu sammara na mudate naan jette na mudatee jechuudha guyyaa san. Amma gabaabdumatti ani dubbii tana irra guddaa beekaa kophaa wanti murteessan hin jirtu. Arra yaada keessa walumaa galatti gulaaluun qaba. Ara mee maal godhuu qabda warri numaaf maal godhuu qaba jettan isin hunduu jalatti naa barreessaan isiniin ja'a. Maaliif yaadni namoota gama gamaa isin waa hunda hubatu murteessaa waan ta'eef jechuudha. Ammas arafeen ammallee akkaan ni fuusisa akkaan jiru kanatti ittiin seenne rakkoo inni illee xiqqoo ni qaba. Rakkoon inni qabu hiikee nuun jee mucayyoolleen nun hiinye jechaa jirti. Tunis rakkoodha mataan isaa jechuudha. Mucayyummaan inni hiikee ani akkasi jiru sanis nan hiinye manaan jalaa jijjiirrataa jira. Ani maalii? Ani jinnii? Aboo ani dubbii kanaa takkaa barana malee itti seenee hin beeku. Kanaafuu dhaloota kiyya gaggaarii yaada keessaniin murteessaa ani yaada keessan ilaaleetiin duukaa waan rabbi na dandeessise godha. Silaa itti seenne egaa wal malee waan qabnu hin qabnu tanaa keessa na dhamaasa malee akkuma eenyuu ju'anii sii maal naa dhaban jee keessaa deemuu hin dadhabne. Kana quba qabaadhaan isiniin jechuu barbaada bakka jirtanii nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu. Har'a roobni tokkos akka malee dha'u jee akkanatti roobaa jira. Rooba sanillee isiniin garsiisa lafa jirru kana. Ammoo bakka dalaga hojiitiin jirani viidiyoo tanallee bakkuma dalagatti maree jechuudha. Inshaallah isinii rabbiitiin warra waan tanaas qulqulleessee keessaa bahu. An tana qofaa miti. Warroota as keessatti roorriftuu fi kijiibduu warra olii gad yaatee wal dhibde wal cinqitu wal rakkitu kana tokko tokko mataa maaliif isaantu ibidda naqqabsiise taa'ulleef hin taa'u. Tan ammoo akkaa fi akka maletti itti seenne akkatti keessaa baanu gaa rabbi beekaa isinis du'aa nu godha. Murtee waa lama qabdi. Inni isuuf qulqulleessuu qaba gaafa inni qulqulleesse jara dhalaa kana akkanumatti aadaa keessaa bahuuf haala hin taane keessa ka deeman ta'e isa fuusisuun hin ooluu jechuudhaan. Garuu yoo inninis qulqullummaa biroo qulqullaa'uu baate haaluma amma jiru kanaan ka deemu ta'e fuusisuu miti gaa'ii isumaa'uu mana maaliif maraataatti hidhaniin geessa. An karaa gabaabaa kanaan beeka. Rooba kanaas asumaan waliin haa daawwannu. Har'a roobni akka malatti deemaa jira. Kaasa akkasitti. Evet. Egaa roobni har'a roobaa jirus kana fakkaata akkuma laalaa argaa jirtan kana. Amma viidiyoo birootiin walitti deebinu nagaan naa turan isiniin jaa baay'ee nagayatti.